Amaasiloo, Amaasiloo, Amaasiloo. Namu agape puti lagadagani, oh ibe garapi dawan ini. Namu agape puti lagadagani, oh ibe garapi dawan. Barattoota yuunivarsiitii waggaa tokkoffaa taane jaalalaa fi ni dabarsaa duree waan si duraa dhokate natti hin fakkaatu. Waa'ee jaalala keessanii natti muuf na beellamte? Barnoota koo yuunivarsiitii waggaa lammaffaa mucaasaa doof barnoota koo addaan kutuu narra ture. Amma carraa lama qabda. Maaliif maal? Ni jalqabaa gaaffii koo fudhattee na badhaasin ittanan jira. Yoo dandeessi anas addunyaas iftuus ilmoo koos nu gargaara. Akkam godheen isin gargaaruu danda'an? Hodhu sanada kanatti kenni. Ulfinaatu natti kenni jedhee. Addunyaa kun dhugaa ta'uu hin qabu. Addunyaa kun dhugaadha taana. Boollati keessa galti keessaa namni si baasuu danda'u tokkollee hin jiru. Hallayyaa guddaa keessatti gad darbatamta. Achi keessaa kan akka qabee si baasuu danda'u tokkollee hin jiru. Yes. Thank you. Fine. Yes, fine. Now we are completed our mission successfully. Yes. Fine. Yes, fine. Now we are completed our mission successfully. Yes. Okay. Don't matter about Dr. Adunya. University in Kampala, Abulama Malate Subarbada. Nada ko jiramu. Anis nama Dr. Kevin Ramu lammi Ingiliz waan beeku. Saachi waliin fakkaatu. Ene garuu Dr. Adunya gaafa jiru waan nageetti fakkaata. Dr. Adunyaan hospitaala Tukur Ambassaa keessatti hakima somba addaati. Hoggaashan indura isatu Dr. Kevin waliin na barsiisa. Akkamitti nama biyya isaa jaalatu seete nama akkamii seete Dr. Baay'ee gaarii. Maal si gargaaru? Waa'ee barattoota beektaa waan isaan barbaadan hin guutuu fitanan sababa adda addaadhaan sodaachisuu danda'u. Ati garuu akkana sodaachuun qabdu maa eenyumtuyyuu seeraan alaa miti. Kanaafuu wanti si sodaachisu barattoonni si deddeebi'an ati hojii keetiin haala gaariidhaan hojjetta taanaan wanti si sodaachisu tokkollee hin jiru. So kanaafis I think barataan tokko sababa adda addaadhaan si bira deddeebi'an itti fakkaata. Dr. Addunyaa waa'ee barattoota na bira deddeebi'anii hunda isaanii baruu fi haalta taanan yeroo gahaan argattu. Anis hojii godhaaf hin cinqama. Atis callumetti waan isaan timanii isaa ta'uu waan namarraa dhageessin murtiidhaaf jarjaruu qabdu. By the way, Dr. Royomi, iddoo ammaatti taa turte jalqabaan ture. Yeroo sanas waan biyyaaf fayyadu hojjechuuf yaalaan ture. Galatoomi. Waa'ee gorsa keetiif galatoomi baay'ee si galateeffadha Dr. Murtiidhaaf jarjarin. Tarkaanfiidhaaf jarjarin. Anyway, yeroo gaarii siif haa ta'u.
gubbaan harka jirti. Anatu kallattii barbaadetti gara barbaadetti oofa. Hello Magarsa. Dafi kottu mee biroo si barbaada. Yura
Doktor Addunyaa qabxiin talatti maaliif fiddu? Seegan jiram maal? Dhiifama naaf godhi kana caalaa si obsuu hin danda'u. Iftu kana caalaa nan rakkisin. Siif jecha osoo hin taane injinar ulfinaadhaaf jecha nan gasaa kana si obse. Doktor, dhiifama wajjin harragaa fiduu hin danda'u. Maaliif? Sababiin isaas qormaata Doktor Addunyaan qoramne. Isa yamsiiseetan harmee koo dhukkubnaan ishee gaafachuu deeme. Baay'ee nama gaddisiisa. Daqiiqaa 15 booda eebba keessan mirkaneessuuf seenee. Kana booda si wajjin haasawuun barbaadu. Waa'ee faayila kana waan si gale tokkoyyuu hin jiru. Dhageessaa asiif achi jechaa dubbiin boorci. Akkas jechuun yaadicha irratti olii galaan jirtu jechuudha. Abbaan ulfinaa siree abbaa koo irratti harmee koo wajjin ciisee guyyaa sanatti kaasee maraadde booddee fayyaa argadhee beeku. Sobat boqonnaa jechuudha. Suuta gubachaa daaraa ta'e akka dhugatiin barbaadu fudhata. Leensi. Kamari. Nagara. Isaawaa fi harka. Isatti baddeerreettee biyya tokko nan gaafatamti. Anaaf si wal malee maal qabna leensu koo. Aduu adda baaf qabu. Maaliif isheen hojii ishee dhistee yeroo hundumaas dhufti? Jiituun akkasumaan abbaan jiru walitti dhufu malee homaa waan qabu natti hin fakkaatu. Moo wanti beektu jira? Maaliif abbaa kee barbaaddi? Maaliif waa'ee isaa cinqabdi? Eessatti beektiin seedus dudduuba isaanii qorachuu qabu. Nama shakku qabda. Dhugaa dubbachuuf immooti waa'een harmee keessa yaadessu taana natti himi. Ani garuu waa'een obboleettii koo waa'een tachittii koo yeroo hundumaa ribana dhabu.
amma dhiiga ishee gumaa baasutu immoo nagaan argatu. Obboleettiin koo akka biyyatti makamte waggaa 15 darbe. Waggaa 15 waa'ee ishee Safayyaa jiruuf ciikamti. Ishee duute dagatti. Akka kee haadha isaaf garaa jabaatu nama tokko argee hin beeku. Haadha guddinaa jedha bro. Kana caalaa abbaa koo maqaan balleessin deemi. Si gaa deemi amma. Deemi abbaan dhufaa jira amma deemuu qabdu deemi. Abbaan dhufaa jira. Isaaf ciikamtamti. Waata gosti muka. Dhugaan kun amma gootti ani irra banaa argamu. Dhugaa sammuu boolla kamni sookee baasistini. Amaasiloo